Warroonni suuraa iidaa kaatanii namni baay'een isinii ilaaluu dide istoorii jalatti. Ammas immoo suuraa iidaa hidhachuu jettanii namni tokko nama takka takka kan arguu isaa hin feene, maatii keessan dabalatee, jaalallee keessan dabalatee arguu isaa hin feene hidhachuuf rakkataa jirtan, akka inni isin hin agarree fi isa qofa, abbaa isaan qofa akka keessaa baastanuu fi akkaataa namni public irratti namni hedduun isin laalu istoorii keessan isiniif isinitti agarsiisa. Har'a kottaan afaan bu'aa. Eid Mubarak, baga geessan hordoftoonni kiyya kan bakka hunda jirtanuu, baga ciida geessan. Erga suuraa iidaa kaatanii yookaan wannuma feetan viidiyoo garaagaraa istoorii godhatanii nama hin laalle, maatii keessan ta'ee firoota haa ta'u malee jaalallee keessan nama tokko, fakkeenyaaf Feesbuukii keessan jala nama tokko dhoskuu yoo feetanii, ammas immoo akka namni baay'een isiniif ilaalu yoo feetanii, kottaa na faana bu'aa. Istoorii keessan galeessan egaa Feesbuuk keessa galaa. Achi keessa galaatii fakkeenyaaf bakka amma ani wanta akka hidhadheen isin agarsiisa. Fakkeenyaaf kana hidhadheen isin agarsiisa. Ish, ergan akka keessa seenee عيد مبارك وعلينا وعليكم عيد مبارك. Dhiifama, suuraa hidhadhee isin agarsiisa. Nu rabbashee amma suuraa Eid Mubaarak jedhu kana hidhadha. Eshi. Ish, erga suuraa kana hidhadhee bakka ni xiyya itti qabe kana argaattanii, bakka privacy kana bakka tokko bakka setting kana gad tuxxanii, san booda suuraa keessan namni baay'een akka isiniif ilaaluuf yoo barbaaddani, kunoo bakka xiyyatti qabe kana bakka public irra jiru irra kaa'attan, bakka kiyya jiru kana irra kaa'attanii, yoo immoo warri friendiin qofti na ilaalu jettanii, kunoo isa yedduu lamaan kana bakkuma xiyyatti qabe kana kaa'attanii. Haa ta'u malee namni akka immoo namni nama yaani akka isin laalle feetanii, abbaa yaani jaalallee keessan ta'u nama akka isin laalle wagga feetanii, bakka xiyyatti qabe kana argaattanii, bakka kana xuxxan wagga takkaa fi san booda argaattanii gaa ol harkiftanii kana keessaa, fakkeenyaaf nam tokko yoo nan laalin jechuu fedhee, amma fakkeenyaaf kee wayya kan jedhu kana yoo right itti godhe nan laalu danda'e. Inni Fu'aade kan jedhu kana yoo right godhe na laalu, kunis nan laalu, kunis nan laalu. Fakkeenyaaf yoo akka right itti godhe nan laalu. Isin keessaa barbaaddanii maxarattanii keessa laaltanii jechuudha. Nama dhoskuu barbaadan sana akka itti dhoskisanii jechuudha. Gaafa jamtoota hojjettoota kiyya nama irraan kaasa na argan waan ta'e jennaan. Kanaafi bakka public jettu kanarra, bakka olii kanarra kaa'achuu kan daganne. Asirra yoo kaa'attanii maasalaam, kalas namni isin argu friendii keessan malee. Asirra yoo kaa'attan immoo olliin nama hundatti isin arga jechuudha. Public nama hundatti isin arga. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata.